بدأتو جنة لفرا لكامل دمو وممنيك يا بيتو روميا الركيبة يميت في مكاني سولنا في دري هروفي لكنين إجانو بوبستا أدكي بريني akka naannoo Oromiyaattiin guddinaa fi misooma naannichaa cimsuu bira darbeem gaaffiiwwan misooma bu'uuraa hawaasa naannichaa biraa ka'aa turaniif deebii waaraa laachuudhaaf guutuu naannoo Oromiyaa keessatti piroojeektiiwwan garaagaraa qabamanii hojjetamaa jiru. keessattuu yeroo dhiyoos magaalawwan naannoo Oromiyaa hedduu keessatti mootummaa naannichaatiin xiyyeeffannoon cimaan kennamee fi dameewwan garaagaraatiin piroojeektiiwwan bal'aan hojjetamaa jiraachuun isaanis waan ifa galiisa ta'edha. Piroojeektiiwwan naannichatti hojjetamanii fi hojjetamaa jiran kunniin immoo baajata mootummaatiin qofa osoo hin taane hirmaannaa hawaasa naannichaatiinis kan adeemsifamaa jiran hedduudha. Ashamaa jenneerra kabajamtoota daawwattoota keenya. kun qophii keenya fuula Oromiyaati. Qophii fuula Oromiyaa irraatiin magaalota naannoo Oromiyaa piroojeektiiwwan bu'uura misoomaa hedduun keessatti hojjetamaa jiran keessaa tokko filachuudhaan gara magaalaa Burraayyuutti mallee jirra. Magaalaa Burraayyuutti hojiiwwan piroojeektii hojjetamaa jiranii fi adeemsa akkamiirra jiran kan jedhus isin biraan geenya. Hanga dhuma qophii keenyatti nu faana turaa jechaa kanan isin affeeru ani qopheessan qophichaa Taamiraat Dalaliitii nu hordofaa. Magaalaan Burraayyuu magaalaa guddoo biyyattii Finfinneedhaaf fageenya dhiyoo irratti magaalaa argamtuudha. Akka naannoo Oromiyaatti magaalaawwan hojiin piroojeektii hedduminaan keessatti hojjetamaa jiran keessaa magaalaa adda dureedhaan hiramtuudhaas. Bara kana keessas piroojeektiiwwan buleeyyii 4 dabalatee piroojeektiiwwan haaraa 69 fi piroojeektiiwwan suphaa barbaadan 22 walumaa galatti piroojeektiiwwan 95 ta'an maallaqa baajata idilee fi mana qopheessa irraa argameen hojjetamaa jiru. Piroojeektii bara 2014 akka magaalaa Burraayyuutti qabannee deemaa turre 2013 irraa kan bulan piroojeektoota 4 qabna. Haaraa immoo bara kana piroojeektii 69 ni hojjennee qabannee piroojeektoota suphaman immoo gara 22ti. Walitti isaan kana yoo idaanu gara piroojeektii 95 kan magaalaa keenya keessatti socho'aa jiru kan baajata mootummaatiin jechuun baajata idileetiin baajata mana qopheessaa fi baajata UIDPtiin hojjetamaa jiranii jechuudha. Kana ta'ee raawwii isaaniitti gaafa gallu piroojeektoota 4 jiran keessaa kan bulan tokko xumuramee jira. Mana barumsaa Anfoo G+4 xumuramee jira. Kan akkuma argitan kan mana murtii sila laalatu turre karaa nama gammachiisutiin amma xumuramee eebbifamee tajaajila yaadamuufiin oola jenneeti kan abdanneetu jiru. Piroojeektiin guddaan immoo akka magaalaa keenyatti qabanneetu jiru tokko daandii aspaaltii urgaa shaaqaa jiru kiiloomeetira 5.5 kan dheeratu riqicha guddaa kan ofirratti qabateetu jiru isa kan hojjechaatu jiru jechuudha amma piroojeektoota bulan keessaa. Innis haaluma gaariidhaan deemaa jira. Amma danda'amaa ta'etti bara kana xumuruuf yaalaa jirra. Yoo sababa adda addaatiin kan nu alaa bulu ta'e walakkaa bara dhufuutitti hin xumurama kan jedhudha kan qabneeru piroojeektii guddaa waan ta'eef. Piroojeektiiwwan magaalaa Burraayyuutti hojjetamaa jiran kunneen dameewwan garaagaraa irratti kan xiyyeeffatan yoo ta'u keessattuu daandiiwwan keessa manneen barnootaa waajjira bulchiinsaa fi kanneen biroos ni eeramu. Hojii piroojeektiiwwan kanneen keessaa hojiin ijaarsa manneenii namoota harka qalleeyyiidhaaf hojjetamaa jiran hojii iddoo birootiifis fakkeenya ta'uu danda'udha. Bara kana karaa inisheetivii mootummaatiinis adda baanii hanqabaman fakkeenyaaf manneen qusannaa namoota baay'ee hiyyeessa ta'anii magaalaa keenya keessa jiraniif kan itti galuu danda'an mana 100 ijaaraa jirra. Isaan kun sababa
qaala'insa meeshaa ijaarsaatiin kan ka'e keessaa simintoo wal qabatee sibiila wal qabatee rakkoo tureetiin waldaalee maaxaa keenyaaf kan kennine akka isaan ijaaraniif iddoo 10tti adda qoonnee manni tokko bilookii 10tti adda qoonnee bilookiin tokko mana 10 qabata. Walitti kurnan kun mana 100 ta'u. Kallattii kanaatiin maaxaan keenya ijaaruun gaafa kenninu qaala'insa simintootiin kan ka'e maaxaan keenyarree hojii san amma dhaabutitti iddootti qaqqabee jira jechuudha. Haa ta'utii hooggansi magaalaa kabajamoo kantiibarraa kaasee maal haa goonuu kan jedhu erga mari'atamee booda warshaa simintoo naannoo keenyatti argamu wajjin ta'uutiin waldaalee kanaafirree simintoo kallattiidhaan warshaarraa akkaataatti argamuu danda'an. Carraa kana guddaa isaan galateeffannu karaa warshaa mugariitiin pirojektoota kana ofii isaanii dhufanii daawwatanii waan hojjechaa jirru deeggarsa nu godhaa jiru jechuudha. Kanaaf amma simintoon argamee jira amma danda'amaa ta'eetitti manneen qusannaa kunis baruma baajataa kana keessa xumuramanii hiyyeessota amma yaadameef kanaaf akka isaan oolan taasisnaa kan jedhudha. Garuu qaala'insa sibiilaa fi simintoorraan meeshaalee ijaarsaa waliigala irratti kan tureetiin waan kurmaana tokkoffaa keessatti waldaaleen maaxaa reetii guutame saniitiif fudhatan qabatamaadhaan immoo amma yeroo hojiitti galan dachaadhaan waan dabaleetu jiruuf hojjechuu waan dadhabsiiseef xiqqoon warra harkifatanii jiru jechuudha. Akka bara darbeetitti baay'ee isaa deemuu hin dandeenye rakkina kanarraa harkifatee haa ta'uti baay'een isaanii aarsaa kaffalanii kan xumuramanii hin jiru jechuudha pirojektoota biraa. Kanaaf manneen 100 kunis amma hin xumuramu kan jedhu rakkoo simintoos waan hiikkateefii jiruuf hin xumuramu yeroo dhiyootti kan jedhudha amantaa qabna. Guutumaan guututti karaa jechuu danda'amu pirojektoota gurguddaa dhaan alatti imaaxaawwan keenya waldaalee imaaxaati kan hojjetaa jirani gara nama 3,000 oliiti. Ijaarsa qofarratti carraa hojii kan uumamee fi pirojektoota kana hojjetaa jirani. Ta'ee sababa simintootiin harkifatanii malee amma waliigaltee warshaa simintoo mugar magaalaa keenya keessa jiru waliin maanajimentii isaanii waliin mari'annee carraa kanaan isaanis galateeffachuu kan dandeenyu waliigaltee erga uumne booda waldaalee keenyaaf akka hanga danda'amaa ta'e dursa nuu kennanii simintoo nuuf kennan waliigaltee kanarra geenyee jirra. Kanaan alattis pirojektii keenya dhufaniitis daawwatanii sochii pirojektoota kana itti fufisaan nu deeggaruudhaaf waadaa nu galanii jiru. Amma torbee kanarraa jalqabnee sochii keessa gallee jirra jechuudha. Dabalataan pirojektoota hedduu hin xumurra jenneeti kan yaadnu. Kanaaf pirojektiin nuti ijaaraa jirru kun bifa adda addaa kan qabudha jechuudha. Mootummaan naannoo Oromiyaa hojiiwwan misoomaa xiyyeeffannoo olaanaa kennuudhaan hojjechaa jiru keessaa manneen barnootaa bu'uura boruu babal'isuun hojii eeramuudha. Magaalaa Burraayyuttis hojiin kun bal'inaan kan hojjetamaa jiru yoo ta'u manneen barnootaa 4 xumurarra ga'anii jiru. Manneen barnootaa kanneenis bajata qabamee ijaarsifamaa jiruun cinaatti waldaaleen amantaa 3 manni amantaa Ortodoksii, manni amantaa Islaamaa fi manni amantaa Pirootestaantiis tokkoon isaanii mana barumsaa bu'uura boruu tokko ijaarsisaa jiru. Adeemsi hojichaas haala gaariirra kan jiruu fi yeroo gabaabaa keessatti eebbaafis ni ga'u jedhamee jira. Gara biraatiin manneen barnoota bu'uura boruu 4 baajata magaalatiin ijaaraa turre almost isaan xumuramanii jiru. Walduma maaxaa keenyatti ijaaree karaa bareedinaa qabuutiin gara biraatiin immoo magaala biraatiis fakkeenya ta'u manneen amantaa Pirootestaantii mana barumsaa bu'uura tokko, manni amantaa Islaamaa mana barumsaa bu'uura tokko, akkasumas manni amantaa Ortodoksii mana barumsaa bu'uura boruu tokko uummata magaalaa Burraayyuutti ijaaranii kennuudhaaf baay'een isaanii hojii jalqabeera kan sadan iyyuu garuu dhibbeentaan anoo ilaallu dhibbeentaa adda addaa irra jiru malee sadan isaanii iyyuu immoo fakkeenyummaadhaan manni amantaa duwwaa laboo hin taane dhaloota dhufuutiif bu'uura maalan ka'a kan jedhu manneen amantaa magaalaa keenya keessatti argaman bifa kanaatiin hirmaataniitu kan isaan hojjechaa jiran jechuudha. Kanaaf isaan irree guddaa galateeffanna maqaa uummata keenyatiin kabajamoo pirezidaantii harkaas beekamtii argatanii jiru waan caa'e jajjabaatanii hojjetu kan jedhudha kana amantaa qabnu jechuudha. Inni kun daandiiwwan koobiliitii wal qabateetu kan jiru isa guutummaatti karaa hidhamuutiin xumurree jirra. Diichiiwwan adda addaa hin jiru bo'oo lolaatiif wal qabatee haala taa'umsa magaalaa keenyatiif isaan irree paayippii warratti rakkoo xiqqoo qunnameen alatti almost xumuraman jechuun hin danda'ama. Dallaawwan adda addaa jira kan manneen barnootaa isaan irree gara xumuraatitti finnee jirra jechuudha. Baay'een isaa pirojektoota 69 haaraa qabaman kana keessaa gara 37 kan ta'u guutummaa guutuutti xumuramanii jiru. Isaan hafanis ji'oota yookaan
baatii fuuldura keenya jiru kana keessatti odoo barri baajataan dhumin hin xumurraa kan jedhudha kan amantaa qabnu waan ta'eetiif rakkinni qaala'insa gabaatti wal qabateetu nu qunnamurree waldaaleen himaataa kontiraaktarootaan kan hojjetamanis immoo hojiiwwan karaa saniin hojjetaman waliin mari'achuudhaan wal amansiisuudhaan lammii keenyaaf hojjenna kan jedhu himaataaleen keenyarree aarsaa kaffalanii kisaaraa keessa galanirree hojii kana hojjetanii karaa isaa galateeffachuu danda'uutiin kan xumuranii nutti kennan jiru waan xumurarra jiru waan ta'eetiif kallattii kanaatiin piroojektota keenya bara kanaa gaggeessaa jirraa kan jedhu kaasuu barbaade. Magaalaa Burraayyuutti akka waliigalaatti piroojeektiiwwan hojjetamaa jiraniif baajanni qarshii miiliyoona 600 karoorfamee turus sababoota garaagaraatiin keessattuu immoo sababa jijjiiramaa fi qaala'insa gabaatiin baajanni dabalataa adeemsa hojii piroojeektiiwwanii xumursiisuuf barbaachisee jira. Kunis mootummaa naannichaatiin fudhatama argatee baajanni dabalataa kan ramadame yoo ta'u yeroo kanatti piroojeektiiwwan magaalichaa baajata birrii miiliyoona 700 oliin hojjetamaa jiru. Kan hirmaannaa ummataatiin hojjetamaa jiraniin yoo walitti ida'ame immoo waliigalli maallaqichaa gara birrii biiliyoona 1tti kan siquudha. Baajanni keenya jalqaba waggaa irratti CIP keenya irratti yookaan karoora kaapitaala magaalaati irratti miliyoona 601dha kan waliigala qabannee deematu turre. Yaa ta'uti immoo baajata dabalataa naannoonis nu eeyyameetiin CIP'n keenya miliyoona 700 olitti ol guddatee jira. Kanaaf kana haa jennu malee inni bara kanaaf kaffaluu dandeenyu kana jenneeti kan nu qabanneetu jirru. Koomatti yoo baasne immoo daandiin asfaaltii ammas ni kaase kun miliyoona 800 miliyoona 24 gatiin isaa bara darbee sirraa kaffalameetu waan jiruufi malee waliigala hirmaannaa ummataatiin kan hojjetamu baajata mootummaa hunda walitti yoo daballe biliyoona olitti kan baajata socho'aa kan jiru piroojeektiidha magaalaa keenya keessatti. CIPdhaan garuu kan qabanneetu jirru kan darbe irratti CIP keenya irra rivaayiz goonee jirra. Kan darbe irratti miliyoona 601 ture. San irratti waan mootummaan nu dabalee sitti daballee gara miliyoona 700 CIP keenya qabanneeti kan hojii kana ittiin gaggeessaa jirru jechuudha. Jannata lafarraa lakkaawameen dhumu uumamni keeyyaa biyyatoo Oromiyaa. Piroojeektiiwwan magaalaa Burraayyuutti hojjetamaa jiran hawaasa naannichaa waliin walitti dhiyeenyaan hojjetamaa kan jiran yoo ta'u adeemsiwwan hojii kamuu hawaasa magaalaa Burraayyuutiif ifatti kan ibsamuudhaas jedhamee jira. Hawaasni magaalichaas kanuma hubachuudhaan deeggarsawwan garaagaraa raawwachaa jira. Piroojeektoota 95 kana alatti immoo kan ta'an kan hirmaannaa uummataa qofaan hojjetaman jiru piroojeektoonni kun. Uummanni mataa isaatiin ogeessa jidduu jiru maashinarii muraasa nuti deeggaruudhaan karoorfatanii maallaqa walitti qabatanii hanga asfaaltii hojjechuutti uummanni gahee jira. Riqicha gurguddaa kan uummanni hirmaannaa mataa ofiitiin kan ijaaru jira. Daandiiwwan daandii haaraa banuu suphuu kobilistoonii afuu sanirra darbee hanga daandii asfaaltiidhaan uummanni irratti karoorfatee ofii isaatii sochii keessa galee hirmaannaadhaan ijaaraa kan jiru ta'uudha. Kanaan ala baajata mootummaatiin kan hojjisiisaa jiru akka waliigalaatti kan qabnudha. Hawaasa keenya olaalle hirmaannaadhaan nu waliin kan hawaasni keenya deematu jiru. Koobilii irratti mootummaan kubaan hojjetu hawaasni itti hirmaateet kan inni hojjechaa jiru. Kan biraafuu fi daandii asfaaltii mootummaa federaalaatiin saansosii hanga keellatti hojjetamu kanaan bakka bu'oonni jaarsoleen biyyaa bakka bu'oonni uummataa guyyaa guyyaadhaan akka keenya ta'aniiti kan isaan hordofan. Rakkoon qunnamaa jirurree wal qixa beekna jechuudha. Bakka deemanitti immoo hawaasa keenya hubachiisaaf deemuu jechuudha. Piroojeektoota kaan kan uummanni mari'atee mataa isaatii irratti karoorsinee toofinne waliin taa'eetu bakka bu'aan uummataa hojjisiisaa jira waan ta'eetiif rakkina iddoo san jirurree ifatti rakkoon qulqullinaa gaafa dhufe iddoo kanatti qulqullinni akkasii na qunname jedheeti kan inni kaasu jechuudha. Bal'ina magaalaa irraa kan ka'e immoo fedhiin hawaasaa bal'aa waan jiruutiif iddoo hunda waliin ga'uu hin dandeenye kan hojjechaa jiru immoo maal akka ta'e yeroo gaafa ibsamuutiif hubachuun hin jira jechuudha. Harkifannaa kanaan wal qabatee kan jiru waa'ee qaala'insa kanaatiin wal qabatee kan jiru hawaasni keenya sirriitti ni hubata. Haala barreen gaddaatti hin deemneen hawaasa wal qabannee karoora keenya galmaan ga'uudhaaf deemneen piroojeektoota hedduu hojjennee piroojeektii 4 gurguddaan isaan iyyuu kan buluu qaba waan ta'aniif bulan malee rakkoo biraa qabaatanii miti akkaataa itti xumurre hawaasa keenya hirmaachisneeti. Ammas hirmaannaan hawaasa keenyaa nu biraanan magaalli maal akka hojjechaa jiru hawaasni keenya hin beeka abbootiin qabeenyaa keenya hin beeku. Sanumarra dabalee maal isin gargaaraa kan jedhu hawaasa waan xixiqqaa koobilii
daandii cirrachaa hojjedhaa jechaa turre garuu hawaasni waliin gurmaa'ee aspaaltii tokko inni ijaarraa kan jedhu qabatee jira jechuudha. Hojii lafaa hunda isaa xumuranii caalbaasii fa baasanii ji'umti kun odoon xumuramin hojii aspaaltii isaa kan xumuramu aspaaltii mataa isaa hawaasni ijaaruudhaan qophaa'ee jira. Magaalli maal akka hojjechuu adda baasanii waan beekaniif nus waan xixiqqaa odoon taane waan guddaa hojjenneetu agarsiisuu qabna kan jedhu hawaasni keenya naannoo ganda Gafarsaa Noonnoo gooxii daayispooraa jedhamu keessatti argitanii jirtu. Daandii sun akkatti tiraafikii cufaa ta'eetu jiru. Daandii saniif fala kan kennu aspaaltii ijaaruudhaaf maallaqa mataa isaa walitti fuudhee hawaasni keenya bifa kanaatiin nu deeggaruuf deemaa jira jechuudha. Hundaan hojii kana hunda hojjechuuf immoo nageenyi baay'ee murteessaadha. Nageenya isaatirree halkanii guyyaa ba'eeti hawaasni qaamolee nageenyaa wajjin walitti hidhamee kan inni hojjechaa jiru waan ta'eetiif waan hojjechaa jirru ifatti baajjanni magaalaa maaltu jira ganda gara gamaatiin ganda Gafarsaa Noonnoo biratti asitti bulchiinsa magaalaa fuulduratti maxxanfamee jira. Piroojeektiin kun akka jiru namni kamiyyuu yeroo karaa deemu argee dubbisuu hin danda'a jechuudha. Maallaqa qabamee waliin piroojeektiin maaltu hojjetama ifaaf ifatti maxxanfamee jira waan ta'eetiif iftoomina uumuudhaafis bifa kanaan deemnee jirra. Uumuu duwwaa doon taane hirmaannaan uummataa keenya waggaadhaa gara waggaatitti dabalaati kan inni dhufeetu jiru jechuudha. Piroojeektii hojjennu hunda keessatti hirmaannaan uummataa keessa jira waan ta'eef. Akka guutuu biyyaattis ta'ee naannoo Oromiyaatti hojiin kunuunsa qabeenya uumamaa fi biqiltuu ashaaraa magariisaa dhaabuu fi kunuunsa irratti hojiin gaarii hojjetamaa jira. Lafa haphatee fi qabeenya uumamaa manca'ee ture akka dandamatuuf hojii ashaaraa magariisaa waggoota darban hojjetameen jijjiirama qilleensaa fi oomishtummaa qonnaa irratti bu'aan gaariin argamaa jira. Bara kanas duula ashaaraa magariisaa akka naannoo Oromiyaatti gaggeeffamuuf biqiltuun biiloona 4.3 qophaa'uun isaa himamaa turee jira. Gama hojii ashaaraa magariisaa irratti hirmaachuutiin magaalaa Burraayyuttis qophiin ga'aan godhamu isaas ibsamee jira. Magaalaa keenya gatteenyee hooggansa keenyaan gaafa laallu hojii hedduu hojjechaa jirra. Daandiiwwan cirrachaas haa ta'u wankoobilii aspaaltiis waan hojjechaa jiru bal'aan jira. Manneen barnootaa bu'uuraalee misoomaa kan karaa hawaasummaatiin barbaachisan hunda hojjechaa jirra. Yaa ta'utii immoo magaalli keenya akka bareeddu maal haa hojjennu jennee baajata guddaa hojii magariisummaa magaalaa irratti bara kana kan ramanneetu deematu turre. Saniif daandii namni Finfinnee keessaa ba'ee gaafa Burraayyuutti dhufu magariisummaa Finfinnee keessatti argisan irraa addatti Burraayyuutti gaafa as ba'u waan hin bareenne hin arga yoo ta'e gaggeessummaan keenyas uummata naannoo keenyaa magaalaa keenyaa qabannee akkamitti madaalamaa kan jedhu kanadha tokko kan laalle. Kanaaf yoo xiqqaate waan Finfinnee keessatti argu san walqixa kan ta'e agarsiisuu qaba. Cimnee hojjenne immoo sassanii olii as keessatti mul'isuu qabna kan jedhu daandiiwwan gamarra jiran miidiyaanii isaaniitti irratti giriinarii kontiraata 7tiin addaan baasnee kenninee jirra jechuudha. Yeroo gabaabaa keessatti xumuramanii bareedina magaalaa keenyaa sirriitti dabaluu danda'an jechuudha. Namni kan keessatti bashannanuu danda'u bareedina magaalaa kan dabalan kontiraata 7tiin giriinarii duwwaa adda baasnee qabannee hojjechaa jirra jechuudha. Baajata miliyoona 30 ol ramannee. Kun hangooneef naannoo Beeteliin namni ba'eetoo yeroo dhufu daangaa keenyarra gaafa ga'u kosii addaa arguun qabu waan bareedaa arguu qabaadha. Asinis karaa qaraaniyotiin xoraayilochiidhaan ba'ee yoo dhufu daangaa keenyaa kaasee hanga dhufee miidiyaan sun eeyyamuutitti amma lafa saniititti waan gaarii arguu qabaa kan jedhu qabannee jirra jechuudha. Kanaaf waan guddaa bara kamiyyuu kan hin hojjenne baajata guddaa giriinariidhaaf ramanneetu kan hojjisiisaa jirru waan ta'eetiif magaalli keenya garanaan hin jijjiirradhaan. Inni lammaffaan kan baajata mootummaan hojjennee industiriiwwan keenya naannoo safara industirii jiran bitaan mirga isaati irratti yoo argitan baay'een isaanii warshuma dhaaban malee fuuldurri isaanii daalachaa'eeti kan inni mul'achaa jiru. Kana isaan mariisisnee fuuldura isaanii isaan akka misoomsaniif diizaayinii hojjennee itti kennine baay'een isaanii jalqabanii jiru jechuudha. Hojii magaalaa miidhagsuu. Kanaaf anis yeroo dhiyootti hin jalqabu karaa gaariidhaan hawaasni irree yookaan abbootiin qabeenyaa industirii isaanii fuuldura lafa kaaree fuuldura isaanii jiru irratti diizaayinii magaalaan hojjetametti kenname maallaqa isaaniitiin of danda'aniitu magaala misoomsuudhaaf hojii gaariidha kan isaan jalqabaniitu jiran jechuudha. Iddoo bashannanaatis kanaas paarkii magaala keenya keessatti paarkii guddaan jiraachuu qaba jennee qabannee aspaaltuma kana waliitiin eebbisna jennee hojii guddaadhaan hojjechaa jirru paarkii lootii lamatti addaan irree paarkii tokko ijaaraa jirra jechuudha. Innis gara xumuraarra ga'ee jira waan ta'eef gaafa xumuramu iddoo bashannanaa dargaggoota magaalaa keenyaa fi uummata magaalaa keenyaatiif akka inni ooluuf hin taasisna. Daandii kanaa walitti hidhatee jira. Daandichi gaafa xumuramu uummanni keenya magaalaa keessaa gadi ba'ee paarkii san keessatti bashannanaa oola kan jedhu yeroo boqonnaa argatuutti achitti waa dubbisuu kan barbaadu achitti akkaataatti dubbisu iddoo haara galfii yoo barbaade achitti akka deemuu danda'u akkasitti fuulduratti cimsineetu itti deemna kan jedhu waan xiqqaadhaan jalqabnee jirra.
bifa kanaatiin deemaa jirra jechuudha. Hojii magariisummaa magaalaatti cimsuuf uummata sammaachisuudhaan baajata mootummaatiinis xiyyeeffannaa guddaatti kennuudhaan hojii hojjechaa jiru keessaa magariisuun isa jalqabaarra jira jechuu barbaadeetan. Barreen darbeerra garuu xiyyeeffannoo akkasiin arganne kan ammoo akkuma ashaaraa magariisaa ganni yeroo dhufu hawaasni hojjechaa jiru hojii magariisummaa immoo yeroo bonaa hojjennu irratti illee hawaasni keenya daanduma amma saansusi keellaa mul'atu kan riilisteetota magaala keenya keessa jiran kiiloomeetira 10 dheerata daandichi kiiloomeetira tokko inni misoomsina jedhanii nu harkaa fuudhanii jiru jechuudha. Kun yeroo roobaa eegaa kun immoo ammumayyuu itti fayyadamee biqiltuu gurguddaa fidee hojii eegalanii jiru waan ta'eetiif hirmaannaan abbootii qabeenyaa keenya kan uummata keenya bal'aatu jira waan ta'eetiif kana walitti cimsinee walitti daanee hin deemne yoo ta'e Buraayyuu yeroo dhiyoo keessatti hin jijjiirra bifa ishii amma argattu kan waan guddaa hin deemsisna jechuudha. Haala uummanni keenya nu bira dhaabbatee jiru hojii wal bira qabnee oolan. Hojii ashaaraa magariisaatiinis wal qabatee jiru akka magaala keenyatti qophii taasisaa jirra jechuudha. Narsarii akka magaala keenyatti hin qabna gara biqiltoota xixiqqaa dabalatee 700tti kan siqan narsarii san keessa jiru. Isaan qofa fedhii nuti karoorfanne ganna kana keessatti gara miliyoona 3 biqiltuu gara miliyoona 3 magaala keenya keessatti naamna jenneeti kan karoorfannee deemaa jiru. Kanaaf narsarii keessa humna jiru qofaa miti kan yaannee hojjennu sadarkaa nama dhuunfaatitti waldaaleen himaaxaa narsarii dhuunfaa qabanii hin jiru. Namoonni dhuunfaa narsarii qaban jiru. Isaan san walitti qindeessinee fedhii akka magaala keenyatti qabnu kana of dandeenyee itti deemuudhaaf qophaa'aa kan jirruu fi yeroo gabaabaa keessatti karoora guutuusaa uummatatti gadi buusne hojii qophii kanaaf ta'u taasifamu iddoowwan adda baasaa jirra. Saayitii itti mijeessaa jirra. Kanatti aansee gara qophii iddootitti boolla qopheessuutiin kan booda immoo gara uummata keenya hirmaachisnee akkuma bara kanaan duraa ture itti fufiinsaan hin naamne jennee kan yaadaa jirru ta'uudha. Hanga sanitti garuu aspaaltii saansusiidhaa keellaa jedhamu kana miidiyaaniin jidduu keessa jiru warra riilisteetotaatiin hojjetaa jira jechuudha. Giriinarii achirratti jiru kana kiiloomeetira tokko riilisteetiin tokko fudhate baasii achirratti isa barbaachisu hundasaa biqiltuu humna namaa itti ramaduudhaan sochii keessa nu galanii jiru jechuudha. Amma jalqabanii jiru. Kanaaf kana itti fufiinsaan kan hojjennu ta'a. Waliigalaan qophiin ashaaraa magariisaa 2014 keessatti hojjechuudhaaf yaadamee jirus karaa gaariidhaan socho'aa kan jirru ta'uudha jechuudha. Piroojeektiiwwan magaalaa Burraayyuutti jalqabaman galmaan ga'uu fi gama misooma bu'uuraatiin gaafii uummataa yeroo ariifachiisaa keessatti deebisuuf hawaasni magaalaa Burraayyuu tumsa taphachaa jiru cimsee itti fufuu qaban ergaa bulchiinsa magaalaa Burraayyuuti. Piroojeektoota bara kana hojjetaa jirruu fi ammas hojjetaa jirru kan karaa guutuudhaan xumurree keessaa bahuudhaaf uummanni akkuma kanaan dura iddoo piroojeektiin kun itti hojjetu irratti to'annoo isaa, deeggarsa isaa, hordoffii isaa itti fufee taasisuu qaba. Lammaffaa piroojeektoota kana erga xumurree booda kunuunsuudha. Kunuunsinee yeroo dheeraa akka nu fayyadu taasisuu keessattis ammas uummanni jiraatan magaala keenya iddoowwan piroojeektoonni kun jiran hunda isaatti nu faana dhaabbatee kunuunsa piroojeektii kanarratti nu waliin hojjechuu qaba. Kanaan ala sochii akka magaalaatti qophii biqiltuutiif taasisu, qulqullina magaalaati irratti taasisu, achirrattis uummanni idileedhaan hirmaatee qe'ee ofii qulqulleessaa jira, biqiltuu dhaabaa jira, biqiltuu bitee magaalaaf kennaa jira. Kanarrattis akka inni qophaa'aa nu eeguu fi hojii misoomaa itti aanu nu waliin akka dhaabbatu. Inni guddaan immoo nageenya naannoo keessatti uummanni keenya gahee guddaa nuuf taphataa jira. Guyyaa hojii isaatirra oolee hooggansis uummannis milishaan qaamni nageenyaa keenya akka waliigalaatti magaala keenya nagaa taasisuu fi misooma eegallee kana itti fufsiisuudhaaf jecha hojii gurguddaa keessa jiru, qe'ee ofii eegaa jiru. Kana itti fufiinsaan gochuudha jechuudha. Bakka nageenyi jirutti wanni hundi hin jiraata, misoomni hin jiraata. Itti fufiinsaan piroojeektoota keenya xumurree immoo faayidaadhaaf dhaqqabsiisuu fi bara itti aanutti immoo piroojeektoota gurguddaa ta'an qabannee uummata keenyaaf dhiyaachuudhaaf karoora bara 2015tis sochii keessa gallee jirra jechuudha. Kanaaf uummanni keenya akkuma kanaan dura hojii misoomaati irratti hirmaachuu, kunuunsuu fi magaala cinaa rakkoonnis yoo jiraate magaalatti dhiyaatee waliin hiikuudhaaf, qe'ee ofii eeguudhaaf
nu waliin tumsuun qaba jira. uumamaan badhaatu jannata lafarraa lakkaawameen dhumu uumamni kee ayyoo biyya too Oromiyaa irri kee baay'amee tulluu fi mukkeenii sululaa fi dirree haroo fi laggeenii ija nu gubsita adda kee bareenni